Nagaan isiniif haa ta'u hordoftoota Amboo YouTube akkam jirtu fayyaa keessanii baga jiraattanii egaa warri hordoftoota Amboo YouTube otoo hin ta'in yoo nageessanii sabiskiraayib godhuudhaan hordoftoota Amboo YouTube ta'uun dagatinaa isiniin jenna hordoftoota keenya warri immoo akkasuma ni jajjabeessaa jirtan koomentiidhaan viidiyoo koo ilaaluudhaan warri na jajjabeessaa jirtan immoo galatooma hordoftoota kiyya isiniin jedha baay'een sin jaalladha baay'een sin kabaja. Galatoomaa isiniin jedha dhugaa baay'ee sin jaalladha. Egaa maaluu fiddee dhuftee har'ammoo maaliin nu dhuftee jechuu hin ooltanii isiniin jedha. Egaa hordoftoota kiyyaa akkuma asirratti argitanii Sumayyaan irraa egaa kunoo haala kanaan biq damaq shirri jettee jirte jechuudha egaa hordoftoota keenya. Egaa namni kamiyyuu seeraa gadi jechuudha. Seeraa olii miti. Namni kamiyyuu waan barbaadde amma Sumayyaan kuni takka ijaaba uffattee takka niqaaba godhattee egaa saayidoo saayidoo dhattee kadhataa fa'aa fakkaattee maal fa'aa fakkaattee egaa yeroo tokko saayidoo bira deddeemti jechuudha. Egaa akka malee akkuma waan seerri hin jirre akka malee itti taphataa jirti jechuudha saayidootti. Egaa kanatti aansuudhaanii hordoftoota kiyyaa hayyuu fi hawwiin waanuma sabiraasii ajaa'ibaa anatti illee kan ta'e nuu fidan jechuudha. Egaa maalluu fidanii jechuun keessaniin oolu ela gurra hooqqadhaa hordoftoota kiyyaa kana dhaga'uu keessaniif ela sirriitti qophaa'aa eegaa jechuudha. Tokko lama sadii jedheen jammara. Egaa hordoftoota kiyyaa hayyuu fi hawwiin bilbila Sumayyaa egaa Roozaarraa bilbila Sumayyaa fudhatanii Roozaa ni beektu Roozaa Xawalwaallee ni beektu. Roozaarraa jechuudha bilbila Sumayyaa fudhatanii gooddanyaadha Sumayyaa fi Roozaan gooddanyaadha hin beektu. Amma bilbila fudhatanii hawwii fi ayyoon Sumayyaa bilbila Sumayyaa fudhatanii jechuudha. Akkasuma gorsituu seeraa kan taate waa'ee seeraa kan beektu egaa waa'ee seeraa kan beektu daanyaa seeraatti bilbila ishii fuudhanii bilbila Sumayyaa fuudhanii waan hundaa hubachiisanii akkaataa itti ishiin saayidoo darartu guutuus akkaataa ishiin ijoollee isaa dhoksitee biyya mootummaan jiru keessatti jechuudha. Ijoollee isaa awwaaltee guddisuudha jechuudha. Ijoollee abbaa jaalala abbaa dhabsiiftee ijoollee isaa guddisuudha yaalaa jirtutti. Egaa hayyuu fi hawwiin bilbila ishii argatanii warra seeraatti warra gorsituu seeraa ta'anii warra mana murtii waa'ee mana murtii beekanitti jechuudha. Egaa dabarsanii laatanii jiru jechuudha hordoftoota kiyyaa itti kennanii jechuudha. Gorsituun seeraa suni waraqata mana murtiitti jechuudha. Waraqata mana murtiitti galchitee kan isaanii saayidoodhaaf jechuudha. Saayidoon otoo quba hin qabaatiin dubbii kana keessa saayidoon hin jiru jechuudha. Saayidoon otoo quba hin qabaatiin hayyuu fi hawwiin jechuudha. Waraqaa mana murtiitti galchanii jechuudha. Gorsituu seeraa faana waraqata mana murtiitti galchanii Sumayyaatti bilbilchiisan jechuudha hordoftoota kiyya. Egaa Sumayyaatti bilbilchiisanii bakka qaxaranii bakka ishiin Sumayyaan itti gorsituu seeraa sana argattu qaxaranii egaa Sumayyaatti bilbiltee gorsituun seeraa sun kottu bakka kanaatti si egaa waraqaa ati fudhattu waa'ee seeraa ati fudhattutu jira. Waan si barbaaduufi jira seera si barbaada. Kottuu jettee waamte jechuudha. Kottu jettee kottuu waan si barbaaduufan qabaa dhimma jira jettee waamte jechuudha. Waamte jennaanii egaa Sumayyaanis gaa ishakkine dhufte jechuudha hordoftoota kiyya. Dhuftee gaa Sumayyaan gaa kan caraacartee gaa waan seeraa gaa hin beeku jettee jechuudha. Waan seeraa wallaaltee miti kan ishiin akkana gootee saayidootti taphattu. Egaa seera jalaa hin baatu. Seeratu si barbaada. Waraqaa mana murtiin sitti fidee
Waraqaa mana murtiin sitti fidee seeratu si barbaada. Ilmoo isaa seeraan itti argisiisuu diddee, ilmoo isaa akka argu faqqaduu fi dadhabdee, ilmaan isaa qobaatti guddisaa jirtaa, qobaatti ukkaamsaa jirtaa, ilmoo jaalala abbaadhaa dhorkataa jirtaa, jaalala abbaadhaa argachuu qabu ijoolleen kuni. Ijoolleen kun daa'ima mirga isaanii falmachuu hin danda'anii. Ijoollee ammittii kanaa achitti qabdee ati jaalala abbaa dhorkitee akkana godhaa jirta. Kun immoo seeraan si gaafachiisa. Sirrii miti, sirriin goone. Wanta ati goote kun wanta baay'ee badaadha. Wanta kana godhuun sirraa hin eegamu. Jetteen jechuudha gorsituun seeraa jennaani. Ani waan seeraa waan hin beeku hin qabu. Waanan quba qabu hin qabu gaa Sumayyaan keenya gaa. Akkasitti gaa Sumayyaan gaa lafa jala deemti mitiiree akka silmiidha lafa jala deemti waan ta'eef egaa quba hin qabu jette jechuudha hordoftoota kiyya. Quba hin qabu jette kaawwanneen irraa quba qabu hin qabu wanna seeraa jette Sumayyaa mitiiti. Sumayyaa dubartii amma nageessuu mitiiti. Dubartii amata 40 qaqqabduu mitiiti. Amata 35 taatu mitiiti. Ijoolleen har'a waggaa 7 seerri maal akka ta'e ni beeku jechuudha. Ijoolleen har'a dhalatanii ijoolleen waggaa 7 jechuudha hordoftoota kiyya. Waan seeraa ati waan poolisii tokkotti dubbannaan waan godhan sanarraa dhaabbatu jechuudha. Ijoolleen waggaa 7 jechuudha. Ishiin immoo ani waan seeraa waan hin beeku hin qabu jette jechuudha hordoftoota kiyya. Viidiyoo hawwiin gallakkifte Saayidoon gallakkisee yoo argitanii amma ani waan hin beeku hin qabu jette jechuudha. Ani waan hin beeku hin qabu jette ishiin immoo gorsituun seeraa suni waan beektus qabaattee beektes ilmoo isaa ilaaluun seera moo seeraa miti. Ilmoo isaa argachuun jaalala ilmoo isaatii kennuun ilmoo isaa ofitti qabee ammachuun ilmoo isaa waan barbaadan godhuufiin seera moo seeraa miti jettee gaafatte jechuudha jennaan. Ani waan hin beeku hin qabu seeraa minaa jette jechuudha hordoftoota kiyya urgufamtee akka tokko godhattee akkanatti jechuudha akka malee jechuudha. Akka malee urgufamte jechuudha hordoftoota kiyya. Amma gaa akkasitti gaa amma mana murtii guyyaa akkasii mana murtiitti dhiyaadhu jettee guyyaa kenniteefii jirte jechuudha. Waraqaa matraa guutuu rajaa keessatti viidiyoo keessatti akkallee afuu hin dandeenye akka afuullee hin dandeenye Sumayyaan amma jechuudha kan boolla of galchite sichi unkaan ijoollee sana fuutee bakka tokkotti xanqasaaqasuu hin dandeessu. Akka ishiin illee fuuteellee bakka tokkotti hin xanqasaaqasne Saayidoon illee godhuu danda'a jechuudha. Ammaan booda gara mana murtiitti edda deebi'ee eega gara mana murtiitti galee akka ijoollee kana ishiin fuutee biyya keessattoo ta'e malee biyya tokkollee ijoollee kana fuutee hin baanellee ishii gochuu danda'a. Ishii mataa ishii gochuu danda'a jechuudha. Kanarraa hordoftoota kiyya egaa amma waraqaan Sumayyaa qaqqabee jira jechuudha. Waraqaan mana murtii Sumayyaa qaqqabee Sumayyaan guyyaan ishiin dhiyaatee jira jechuudha hordoftoota kiyya. Saayidoon quba hin qabu saapiraayisii ajaa'ibaa immoo har'a hawwiin nuti akkana goone jettee viidiyoo itti argisiiftee jechuudha. Viidiyoo Saayidootti argisiiftee anaa fi hawwiin jechuudha. Anaa fi hayyuun kana goone kunoo Saayidoo akkas goone akka ati ijoollee kee argattuu fi akka ati ijoollee kee bakka dhungattuu fi ijoollee kee goggaattee jirta. Ijoollee kee yaaddee jirta. Akka ati ijoollee kee argattuuf kana goone mee akkamii wanta kana akkam jennaan Saayidoon immoo akkamumatti isin argattanii ani adiraashaa ishiin dhabee silkii ishiin dhabee bootaa ishiin dhabee iddoo ishiin jiraattu sirumnan dhabee isin akkamitti argattan jedhee jechuudha Saayidoon. Jennaan nuti akka argannuttis arganneerraa amma dubbiin mana murtii qaqqabeeraa guyyaan ishiin dhiyaattus kunoo eegalee amma qaqqabeeraa. Saayidoon dhugaa rabbii hordoftoota kiyya hin gammade jechuudha. Dhugaa hin gammade akkamitti gootan jedhan Saayidoo dhagaa rabbiin si haa gammachiisu.